Aduh, tahu kita kaya. Cakap sagalnya, kita tanah ya, jadi dan bagi. Tama ali badaro. Mani barumsi ke barreessitee deebitee balleessitaa too. Balleessuu shaakaltaa? Herregaan shaakalaa jira. Maatii seeruma maatii balleessanii kaa'anii argatanii ba'anii balleessu. Yoona barreessitee bakka argiteetti gattee deebitee barbaacha isaa rakkattaa. Lakki akkasumatti amma ta'an barbaadaa jira. Gatii taatu badee jennaan isa barbaadaa. Yoona siree jalatti gatte ta'a kanaan dura siree jala bu'ee ta'an daftariin kee tokko. Akkasumatti maamni gadi gadi namni dhagee naan salphinaa. Yaa ida'uudhaa walqixa isaa. Akka inni si jalaan bannetti ammas rakkisaati isa barreessite kana jedhaan kaawwadhu akka kana duraa xaagaa bugattee. Maaltu bade? Yoo argatteen dhufeessi gammadaati barbaade. Deemi na shaakalaati. Bakka keessa yaadadhu barbaade. Akkasumatti erga kutaa tokkootii barbaadna gatiidhaa namni argate hin jiru. Gatiin ta'a hin argamu jedhee sitti meera. Beeknu yoo argate sitti Maalaan beektaa barreessee deebii barreessa. Abbadee eessatti gateeffata? Ati immoo maal dubbista mucaan koo roobaanoo xaabbadeedee xaabaa barbaacha rakkataati inni achi balleessaa shaakalaa jiraati. Kan koo akka kan isaanii balleessaa gahu abbaa koo seenaadha ji'oogiraafii fi istiriin dubbisaadha. Istiriin immoo maali? Istiriin seenaadha abbaa. Seenaa? Seenaadha istiriin. Seenaa horiira min nyaatu seenaan on badu dhugaa keetti. Maal immoo jedhame? Seenaan waa'ee dhufaatii dhala namaa dhalli namaa akkamittiin akka uumame fa'aa barsiisaa jirra. Akkamitti dhufedhamee dubbisimee gadi bu'e? Dhufaatiin dhala namaa kamiyyuu jaldeessarraa akka uumamee fi akka nuun jaldeessarraa dhufnee nutti himu. Eeyyatu jaldeessarraa dhufe? Asirraa akka seenaa mistiriin nama abbaa koo dubbisaan jira. Anatti jaldeessarraa dhufeere? Maal taatee abbaatiin jechaa hin jiru. Istiriin dubbisaadhaan natti minaan jennee ammatti seenaa. Ani ilma namaa keessaa tokko mini. Ani yaadata tafarii garbaa qana'ii kan jedhu jaldeessa eessa argitee jaldeessarraa dhuftannee? Yaadata maaloo ndeeteetti ammaa kun eenyurraa akka dhufe maalitti beekte? Haadha kee yoo ta'e malee ani jaldeessa kan jedhamu anaan jaldeessa ni jetta dhaqii moomee hiriyoota kootti jaldeessarraa dhufanedhi. Soba baratte sobaan si barsiifadde jaldeessa na godhe. Maaloo dhiisee abbaa maal taate? Nan badee. Umurii dheeradheen jaldeessa ta'e kan maali duutiitu na fudhateera ta'e. Jaldeessarraa dhufte netti. Haati kee haa dhuftu ka. Haadha kee gaafanna. Bijjigee. Gurra kee irra dhagaana qammalee kottu salphina kee dhaga'i. Maal taatee abbaa istiriidhaa seenaadha siin jechaan jiranii waan hunduu maal dhufteefa? Kottu taa'e salphina kee dhaga'i. Maalitti maaltu dhala jira? Ofumaati marmee abbaatu ofumaas joorsa. Jallisan dhala. Sagaleen keessanii gama sanatti dhagaama maal taate? Waan isheen sii barattu antalli kee qaanii isheen sii barattuun sitti mataa eega. Maaliin immoo? Mataan dheeressaatini? Dheeressaanoo. Dheeressaan kan dhugumaa? Dhugumaan kan eenyuti? Kan abbashuun. Abbashuun kan eenyuti? Kan dhageessooti. Dhageessoon kan eenyuti? Dhageessoo kan qixxaataa ta'u. Kana keessa jaldeessa eessaa jiraare? An jaldeessi jira yoomni siin jedhee abbaa. Simeeti barumsa isheen barataa jirtineeti boru waa'ee barumsaan beektuu ta'e calluma jettu maa mucaatiin waan beeka keessa gajjata taa dubbistuudha. Siin jaldeessaadhaa dhuftane nan ankoo keessa barbaadeen nan dhabee ankee keessatti shakkeen amma ankee qoradhe. Ankee keessa jaldeessi jiru. Maaf akka ijoollee taatati dhumantu isaan barumsa isaaniidha. Barumsa isaanii waan baay'ee isaan barsiisa fiigee dhiistu. Mee dhiisisa dhiisiti ijoollee mucaa yaada beeka baay'isinitti haa dubbistuuti mucaan jeeqee. Kana keessas jaldeessi jira. Abbaa siin jaldeessi. Atinee isa dhiisinee waan edda mari'attee waan naan jettan qabdootu waa'ee isaanii kan. Mari'adhee yeroo saree? Meeshaa natti maal akka boonu mari'annee isaaniif wanta ta'uu qabu boona. Dhugaa mayyuu fi waan fedha ishee dhabdee dubbii qolaadhaan jaldeessatti na arabsititti kaatetaa ishee? Akkas ta'a waa malee immoo manni naartuudhaan Oromoon. Dhugaa kee jette. Mee yaada isaanii gaafannaa ta'e waan biraa dhiisi ijoollee hin jeeqiniiti waan isaan barbaadan tokko boonaa fitanii. Dhugaa kee. Seenaa. Kottu deebi. Roobaas waan rooba. Kottaa ijoollee koo.
Teessanii ijoollee ko. Ati immoo xaasila barbaaddu sana argatteetta? Yaa abba gatiitaa maaliitu argama sila sitti hin himne gatiitaa siifan fiixaa qofatu argate. Amma yoo naatti erga kutaa tokko kaanee nama baranna gatii mataa barbaanna barsiisaa isin arganne gatiitaa siifan fiixaatu argate baran. Abadunno amma bira geesse barreessitee deebitee hin balleessin. Akka inni si jalaan banne bakka bareedaa kaawwadhu. Ankeeyyuu wayya kan isheen dubbistu immoo waan biraadha. Ishee immoo maal ture? Isa sinitti mufiin si waamimeni waan isin godhu natti beekaaf. Atis xaakee barbaacha lafa kaayiti. Atis jaldeessa kee gatiiti. Isa iyyuu xaa walii galaati xaa barbaada malee amma waa'ee isaa sinitti haasa'u mini kan isin waan. Waan fedha keessanii waan sammuu keessan gammachiisuu danda'u waan hiriyyaa keessanii irratti isin boonsuu danda'u waan tokko kan hin caalle. Natti madhaa amma kanaan isin raawwadha. Kanaaf iyyuu dhugaa makooti. Dhugaa keedha? Dhugaa madha. Dhugoota? Amma kan Wanta barbaadu naa bittaa? waan fedha keessanii tokko kan hin caalle. Dhugoota amma. Yeroo gabaabduu keessatti. Ammatti naa goota sittan hima. Amma waan siif raawwatu ta'e nabbaa kee miti. Dhugoota gadaam. Dhugaa makooti. Ammoo sammaa. Ammuma kan. An bilbiluma qofaan barbaadu. Maal godhatta bilbilaa? Bilbila qofa waan biraas hin barbaadu. Maal godhatta bilbila? Bilbila qofaan barbaada. Dhugoota. Mana goota. Amma kana isin raawwadhan jedheen. Bilbiluma naa bittaa. Ati ijoolleedhan? Bilbilaan barbaadi kan immoo. Naaf bilbila naa bitti. Bilbila? Bilbiluma qofa bilbila Yeroo deetti. Bilbila ijoollee. Lafti machaara ni maallet immoo bilbiluma qofaan Na dhagee. Lamaan keessa. Na dhagee. Abbaa na dhaggeeffadhu bilbila qofaan barbaadan bilbila caalaa wanta si gaafadhu hin qabu. Ijoollee. Bilbila barbaadi kan immoo. Bilbilli maal fasii godhamne antara? Bilbilli na fayyadama abbaa koonaan. Maal si fayyada? Hundi isaanii iyyuu qabana qofaatu qabu naa. Bilbilaan barbaada uffatan barbaada. Maal si fayyada bilbilli? Bilbilli na fayyada abbaa koonaan keessatti maroo keessatti na. Meetor. Al tokko na dhagee al tokko na dhagee. Tole qabadha achumatti. Maal Yeroo dhiyootti guyyaa dhaloota kooti happy birthday koo naa kabajamu. maali berzi maali? Happy birthday koo hiriyoonni koo na biraa kabajatanii fixanii ana qofa tafee yeroo dhiyootti happy birthday koo naa kabajamuu qaba. Waaqayyo beeka guyyaatti dhalatte sammuu maaliidhaan dhalannaa kee beeknaree gurbaa? Maala waan amtee lafa kana jala turtanii akkamittiin hiriyoonni koo qabamee fi akkasittiin waan meeqa ta'ee fi Arrama kabajamuu fi qabu. akka herrega balleessitutti na balleessuuf sammuu koo bokoskiiniiti. Dhaggeeffadhu. Guyyaa eebba barumsaa keedha? eebba barumsaa yoomiin jedhee guyyaa dhaloota kootii yeroo dhiyootti naa kabajamaa. Kanaaf Dhaloota? Maqaa biraa qabaan immoo? happy birthday. Happy birthday to you. Tajaajila hin dhageenye to you. Kabajamu. Kanaaf iyyuu waan qophaa'u qabu isinitti himaa yeroo dhiyootti. Arrama sii kabajamu. Tur naa qabadhu. Siif irraa waan maallaqa 500 hin argamu? Maaliif beeka ree maalitti hin beeka? Isa si biteen dhufu. Maallaqa 500. Tur kan bara kamuu fuunee noonii. Bara buloo dhugumaan cidha keenya turanii? Sirrii makeetti. Achi booddee waggaa meeqaan isaatti kan mucaan kun dhalate? Waggaa lamaan isaattidha. Waggaa lamaan. Boo'icha obbo Gurmuu Waaqumaa akkasitti baattee deemte na yaadadha. Sirrii. Achi booddee bara kamidhanni guyyaa maalirra dhalate? Amajjii keessa miti ture? Amajjiin siin jedhe waggaa meeqa gaheeran siin jedhe malee amajji maalinni? Waggaa isaan beekuu reene bara isaa si gaafataa jirani? Achi booddee amajji kun maalitti taaneeti? Ji'a 3 yookiin ji'a 3 tafa. Kanaadha. Amajji taansee ji'a tokkotti dabalee achi booddee immoo maayiree akkasii noonnoo ji'a 3 moo ji'a 4? Ji'a 3. 4? Afurii? Ji'a 4 maaliif amajji taansee amajji akkamaan garuu ji'a 4 ta'uu sanaa kanaaf gurbaa tasgabbaa hin dhaggeeffadhu. Ji'a 4 keessa jira.
Barii dhaloota keetii immoo ji'a 8ffaa keessa. Kanaafiyyuu kuni har'a naa raawwattu kan jedhamu tasumaan dhaga'u gurri koo. Maa? Dhaggeeffadhu waan hin danda'amnedha utuu. Guyyaa kee gadhu. Guyyaa Tura tura isin maatii koo miti akkamittiin na teessistanii roobaan sichi ji'a meeqa tafe guyyaa akkasiirra dhalate jettanii akkamittiin na teessistanii mari'atu. Hiriyoonni koo har'a jedhamee fi har'a kabajamaaf. Itti yaannee Kee tokko jedhanii itti yaadaniifitu kabajuuf. itti yaadnee sii kabajna nuuni guyyaa isaa. Kan koo akkamittiin har'a kaatanii ji'a 3 tafe jettu. Gabaabaamatti itti yaannee naan hin dhalanne. Itti yaaddannistan ji'a 2 ta'e 3 guyyaa dhaloota kootii har'a naa kabajamuu qaba. Har'a naan kabajamu qabu. Naan kabajamu taanaan Arboota hunda baadhi. Taa'em. har'a naa kabajamuu As qaba. gabbaayin siin jedhe. Callise dem. Hankee xumura. Maal sii godha bilbilliin jedhee. Bilbilina fayyada abbaa koo maal naan godhu. Maal isaa si fayyadame? Hiriyoonni hundi isaanii qaban duwwaatuun qabu maal sababa bilbila dhabe waan meeqa miidhamee taa'amni kun mana keessa. Maal? Natti mi kaa'an abbaa keenya. Itti madhu. Roobaan adeemsa. Inni adeemsiste nama. Kaide. Mee gabbay. Kottu mi as taa'e. Ilaa abbaa koo maal dhabeetta akka durii jaarsee ergatanii jaarsummaadhaan naqatanii fuudhuun afeera. Inni dura feelaa aadaa duriitiin. Amma garuu akka durii miidhagsitee fi waan hundumtuu onlaayiniidhaan ta'eera. Onlaayinii immoo bilbila malee nan fayyadu. Ani immoo Onlaayinichi moo maal? hundumtuu feesbuukiidhaan wal baree feesbuukiidhaan wal jaallatee feesbuukiidhaan wal fuudhaa argaa jiru. Bukiidhaan heerumuu fiireeti. Wantu faan beektaati. Caaltuu faa warra hiriyaa kooti. Boontu beeku warra eeggatee jiru. Isaanii gaam feesbuukii maan heeruman. Feesbuukii kitatuqanii achirratti wal argu isaan. Feesbuukii minimimmaa koo. Feesbuukiidhaanii gaa'ela isaanii gaggeeffatan. Ahaati feesbuukiidhaan haa heerumtuu fi hantalli kee. Mana taftikaa. Haayomtu fideef waan ishee barbaadu Namtamuuf. Akka harmee namaa manatti naqattee maal itti ulfinaan hin heerumsiifattuuti feesbuukiidhaan heerumsiisuufi. Haayomtu waan. Aadaa balleessuufi. Mana taftikaa. Mana taftikaa. Bitiif. Siin maaltu si dhibu? Hunduma isaa koo godhiifi. Ulfinaan kabajamee eenyuti manatti hafee aadaa kabaja. Ulfinumaan heeruman. Feesbuukiidhaan heeruman isaan. Bitiif. Hin bitamuuf taanaan inni mana kana taa'u. Haa ta'u gaa haadha kee duukaa sitti na qabdani mormatti na qabdani amma dhaqeen bitee dhufaati jabaadhaa gaa. Baay'ee sasaa yaali biti. Haa ta'u. Rooba. Yoo. Hankee moo galgaluma irratti mari'anna gurbaa? Seenaa. No, but. Maal ijoo maal jala? Jaarsa barbaachisu jaarsa barbaachisu. Arrii baadheen salphadhe. Maal ati moo? Nan salphadhe. Maal ati moo kitin tiraa bakka si taate taate mini? Ijoollee bara kunaa salphoo nama salphisti. Maali? Qalbii koo keessa hin jiru. Maal naa biti? Kana hunduma isaa yoo na tokkotti raawwatu. Ilaalin baakoo bilbila laabte. Amma suuraa ittiin kakkeen poposota profaayilii koon kaa'amu. Siiteera immoo akkuma isaaniidha. Naateera. Yoom tuttuqaa isaa immoo barteetti kana gidduutti. Kan hiriyoota warraan bareedaa kan hiriyoota kana tuttuqamti. Biyya kana keessatti duudhaaf humna nama gaafata. Amma namni qabee muka kana yaabsiin jiru gurbatii wallaa keenya kan jirtu laala. Abdii!
Abdi. Suuraa kana meeshaa labbaa goo bareeda. Piroofaayiliif naannoo suuraan kun. Maal faayilii keematti beekama. Kusuma posta tagaan. Faayilii mana seeraatti beekamu. Waan irra jira. Dabi maaloo muka kana naa qabda. maal taate? Maal? Muka kana yaabsiftam. Lakkinis maal? Ofina jeesan barbaanne lakki. Maal dhiisi? Amma muka kana yaabsifi. Wayyaare. Maal godha akka itti duubu qofa laata? Maal? Up. Asutu muka yaabinaa jeetu barbaade lafatti qa'ee. Maal lafatti naa jeetu beeku? Maal ta'e kun? Silaan danda'ateef ta'ani. Dhaqee. Qofime. Aizo. Ishee sana qabadhu. Jabaadhu. Jabaadhu jedhaa. Jabaadhu. Du'aan jiru. Dhaqee maal? Sibbila deemni. Dhuguma yooti jimaadha. Abeedis dabii. Ofajjeetu amma kana yaabu. Ariifat. Maali ariifadha? Ati jimaadha kan muka kana yaabu. Hidhadhu. Asaamenti jamaa kan karaa dabartaa. Itti sii qaba dabii hidhadhu. Gooba dabii. Asaamentii koo. Itti dhufu dabii maal oroo? Asaamentii koo naafuu ta'a. Siin buudha dabii dhaqee maalo? Meeqa akkan argadhu? Sitti nima. Ayi. Hidhadhu qaba maalo dabii. Abuloo isa dhiisi dabii hidhadhu. Dabii nufu. Maaltu amma kan si ariifachiisee? Eessatti qabatii? Miidhatee rakkamaa. Maal morma keetti hidhadhu? Uffanni isaan jira. Eessatti nuufinni? Morma keetti achi dhiisi. Maal jedha? Morma. Morma udee yoo na ajjeesu. Mormatti hidhadhu miillatti hidhattee rarraatee rakka chuurra dhiisi. Gosa akkasii dhiisii hin Inni jedhu. bunuuti. Ofin ajjeesa amma tasgabaa. Eesh mormatti hidhadhu miillatti hidhattee rarraatee rakka ta'uma. Daftee Mormatti mormatti hidhadhu. Mormatti fidee jechuun maal hafu? Mormatti. Mormatti hidhadhu lukatti hidhattee rakka chaatu geerra mormatti dafii hidhadhuuti. Miillu manaa wayyaa mata. Booda qabiyyootii dabii. Ofin ajjeesa. Morma keetti hidhadhu. Mormatti dhaabbacheesuufi. Wajjin kaan takka duwwaa na ammatteetee. Akka maal lafatti na rukkutteechi narraa. Akkan keetti kaate na ammattee na ammadha akkasii faayii atuun beeku. Ilaan maa gogo wanta kanaaf wajjin kaan beeku. Balbiga. Dabii rooba. Isatti ni Tasgabaa. Uffatoota. Isa sanatti hidhadhu. Dabii. Nutti dhufuu dabii. Nuti. Maal ta'eef akkasumatti hidhiita akka nama kolfuutti kolfi. Quba keef akkas godhika. Maal taate akkasitti inni akkasii. Akkas faayida. Maana mucaa maana dadhabsiistee Maal dadhabdaati mana bosota. Amma kan hundi isaan bosota. Kan wasu raawwiin kun hiriyoonni hundi isaanii kun bosotu. Isa sanatti hidhadhuun. Wayyoo dhala koo maaloo ana nyaatu maaloo buya daraa dhala koo waan fedha keetii siin raawwadha. Roobaa koo maaloo maal taate maaloo. Ansi guddisu fedhe waa meeqatti galaati maaloo jette jira. Dajje maraa na duuba. maal godhu goota bu'ee wasaako maal balleessa. Waan fedha keetii raawwadha. Siin immoo roobaa kottu bisaako kottu. Maaloo Keessa latta kottu. Gara ishee mucaan kun nyaachuu feetu. Roobaa kottu maal bisaako jiraata. Buyi waan fedha kee. Waan fedha kee amma kan. Rooba. Amma kan Maal ishee raawwadha. balleessine mucaa kottu. Kottu dira. Buyi maaloo. Maal gusu. Wayyoo. Nandua. Rooba adaraan qaayaa. Ilma koo. Naakoo ture. Waan fedha keetii. Amma kan. Waa barbaade. Guyyaa dhaloo tokko naa qabdu amma Amma kan. kan kabajane baankee. Waan barbaade. Ana baankee maaliif hin laafaadha gurbaa? Yoo naan kabajjanteef. Amma sii kabaja. Naan kabajjan taanaan. Sii kabaja. Odeeffachuu. Buyi kottu. Maal anuti guddisuu hin waa meeqatti gala maali ilma koo maal? Ana bira hin jiraattu dachee. Maatti immoo kanarratti jiraachise. Gamoodha barbaadan gamoo siif ni jaalala. Waan akkas ol ta'a.
Mana si sobdani amma deebiin. Amma siira waan. Akkanam tutumne. Raafuu. Mooli itti deebi'ee lana godhan. Amma siira waan siin jedhe. Raafuu kana raafuu. Bila bitanii fi natti wajjin. Amma siira waan. Maali ilma koo warra du'an. Argeera akkati bitaatti argeera amma fuudhin. As gabbaame. Maali warra du'an eessatti argineerraa yoo fajjeessu tariifatta too daa'ima ansi guddisuu fi waa meeqarra bu'aa maal tariifatta. Amma fajjeeruun yaada tokkotti naa qabatti. Sii kabanya amalaan natti himtu ani lafan itti yaadatu dhabee ol gojooree gajooreen dadhabeen guyyaa dhaloota keetii irra irraanfaddeeni malee ani sii kabajuu dadhabeen. Utuu nagaachi tokko hin qabne kun maaliif utuu sii kabajna naan jenna. Amma sii Jeesa kabajna. namni ammoo maaliin beekan jeesa sichi jeesa diimoo nan gahan. Amma Hin geessaa mufuma kee akka hin geenye ofitti malte malee. Hin geessaa. Amma sii kabajaa rakkoon hin jiru wanta ta'u immoo natti migaan hin beeku ilma koo. Amma kana mari'annee ishee duukaa sii raawwanna. keekiin bitamaa fi afuuffee fufuun irra naqanii dikoreeshinii godhanii bareechuu fi shaamaan gosaan boba'aa fi birziiniin naqamaa maqaa isaatiin happy birthday jedhamee barreeffama manatti barreeffamee kun akkasitti dikoreeshinii ta'ee fi kabajama kan hiriyoota kootii akkan kanaan dura dhaqee argetti jechuudha. Akkasittiin naa kabajamuu qabaa naafis. Kanuma. Waan guddaa laale akka gootu. Anaati kee mudhii godhadhee si hojjedha. Anis mudhii koo hidhadheen siif hojjedha. Keekiin manatti hojjetamu. Keekiin ni ajajamaa achi Ansiin hojjedha keetii. manatti hojjetamu wanti hin jedhu. Naan hojjedha keetii. Keekiin achitti lagee hojjetama. Kanaaf iyyuu amma saasaa qaban miti. Hiriyoota kun nagee waamee dhufa. Sa'aatii kudhanitti dhageen sa'aatii kudhanitti fidi ijoollee hunda isaanii fuudhadhu. Sa'aatii kudhan. Sa'aatii kudhanitti. Hiriyoota kee amma sa'aatiin 8dha sa'aatii 10 hunda isaanii fidiitii kottu hiriyaa kee gadi siin godhan abbaan kee. Kanaaf sa'aatii kudhan irratti naa kabajama miti. Amman siin jedhe mammaa kaanee itti Amma deemee hundi isaanii barbaadee Hunda dhufa. isaanii waan madhee mitiidha. Qopheessaatiin eegaa waan hundayyuu. Bakka ammaatti fuudhee. Akka nan sarbine Muhammad deemee fidee dhufa. Wala deemaa. dogoggortee ol baatan boona amma. Rooba. Suraatiin kan. Suuraa. Suma siraan barreessamne abbaa. Isuma nuun sitti himne barreessi. Kan biraa maalitti dabalta naaf abboomamuu didde kun. Maal taasisas gabaa keenyaa dhohi malee maal? Natti dhukaasan. Maal fidanii natti laattanii? Keenyaa dhohi maal taateem? Sotatti namuuf ta'e. Waa'ee finyaa sindeettiisas ganaan si barsiisan. Hamba kan eessatti godhe? Maattan sii beekareen manuma keessatti godhe. Iddoo isaan itti malee Maattan sii beekaree bililliitii keessan guurtanii bidduun mana waan itti aanee. Maalidha gama kun? Hello. Hello, Vijay. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday to me.
birthday to me. Ta'a. Happy birthday. Ta'a nama. Roobaa kun. Nora. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Kicha lagi video ka. Ama bici. Happy birthday to me. Happy birthday to Abba. me. Waggaan mageessanii meeqa? Haalattan beekan har'aan dalladhu. Roobaa kun magaalaa natti. Meeqa horii Har'a dhalatte. Har'a dhalatte. Har'a guyyaa dhaloota kootii naa kabajaan naanidha. Buusi. Haala gamta. Ka'ee murii kan. Kai murii dhala koo. Happy birthday to you. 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 Hingkala. Happy birthday to you. Hingkala anjay, hingkala. Harga kalau deh, sebelum hingkala. Kot, apa barang kot? Kota, arm, murah sebelum. Kot, acing ber. Maali ma kusuma wayyu. Acing ber imuri. Agak, ta. Oh. Ta. Oh, happy birthday. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday. Sure. Dhiyoodhuma keessaa baane dhiyoodhaan maal yaadne? Jedhama akkas. Ashi. Merwe. Nyaadhaa ijoollee koo. Gammadee tani rooba. Maani roobarayyoonni kee maani? Isa deemu. Kana manna sire yeroo mukicha yaab. Maal taate rooba? Maal taate naan jettaa? Kana manna sire yeroo mukicha yaab achirra ta'uu koo narra ture. Mana isaatii keekii nyaatee dhufanii. Keekii na nyaachisanii deebituu dhufanii qixxaadhaan na salphistu. Maani kun birdiin jenneen fedha birdiin jenneen. Kan birdiin jennee maali yoomin kana sibu. Kan mataa keessiiti gadi naqee. Maani rooba maani maa. Barbaadu jireenya isinii wajjin kana booddee nagee hiriyuu tokko gidduutti na sirbitan wanti kanaan olii iddoo malee hin jiru finyoo koos ganaaf jaala lafa happy birthday achi naa gadi happy birthday kana booddee guyyaa du'a kootii irratti siidaa dhaabaa dinaa kabaja happy birthday yeetee nama Hojii footoo kana. Duudeen tambii.